Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Guyyaa kaleessaa fi eengaddaa waa'ee akkaawuntii haaraa Jawaar Mohaammed bane irratti namoonni hedduun yaada kanaan dhagaheera. Akkaawuntiin dhugaa muummicha ministeeraa keenya ka tiktookii fooloorsii 491 qabu akkasumas ka feesbuukii immoo fooloorsii miliyoona 6.8 qabu kana. Ka isaa ta'uusaa immoo mirkaneessachuudhaaf mallattoo raayit yookaan veerifaayidii tan of cinaatti qaba. Mallattoon tun immoo mallattoo adda taatee fi maallaqa guddaa baasuudhaan bitamtu yoo taatu akkuma beekamu garuu Chaayinaa fi Ameerikaan wal lola taasisaniin Ameerikaan lammiileen ishee akka tiktookiin fayyadamne baan gooteerti. Kaampaaniin Ameerikaa tokko immoo guyyaa kaleessaa mallattoo tan akka namoonni bilisaan fayyadaman beeksisteerti jechuudha. Mallattoo tan immoo argachuudhaaf pileestoorii keessa seenuun Faanos HD jennee sarchi goonee aappii gurraattii tan inistaal gochuun oppin jennee banna. Egasii bakka sarchii gubbaatti argitan kana bira deemuudhaan verify jennee barreessuun sarchi gochuun ka gubbaatti nu dhufu kana tuqnee barreeffamicha scroll gochuun verify ka jedhu kana tuquun haala salphaa ta'een fayyadamuu dandeenya. TikTokii waan na jalaa balleessuu fi kasinitti hin agarsiisin like, share, copy link gochuun